الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحانه الله أكبر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Harka fuune akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan miidiyaa Hiliif kanneen biyya alaa biyya keessa jirtan, bakkuma jirtanitti akkuma isin jirtanitti naga isiniif hawwine. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa fi akkasuma maatiiwwan miidiyaa Hiliif kan taatan kan hin taane hundumti keessanuu guutuu uummata muslimaa addunyaa gubbaa jirtan, baga Rabbiin ayyaana Ciid al-Adhaa hijiraa 1441 isiniin ga'e isiniin jenna. Egaan kabajamtoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, han Oromiyaa magaalaa Finfinnee istiidiyoo Hiliif miidiyaa irraa sagantaa guyyaa har'aa Ciid al-Adhaa hijiraa 1441 qabannee isiniif dhiyaanne. Egaan daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, sagantaan teenya guyyaa har'aa akka duraa isinitti osoo hin taane akka biraatiin sagantaa wal duraa duubaan isiniif dhiyeessina. Egaan sagantaan jalqabaa nama dheeraa dheerinni isaa baay'ee isaa hedduu dheeratu Abdulmannaan Shaafii Abbaa Garoo Abbaa Bulguu Abbaa Jifaar jedhama. Isa wajjin ciida guyyaa har'aa salaanne isatti isin dabarsaa. Itti aansuudhaan ammoo sagantaa ajaa'ibaatii fi kan hundi keessan qalbiin keessa isin rarra'ee eegaatiin turtan, sagantaa maal jechuun keessan oolu, amma kallattimaan gara Abdulmannaan Shaafii Abbaa Garoo Abbaa Bulguutti isin dabarsaa. Turti gaarii. الله الحمد أكبر الله أكبر الله أكبر لا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة وبركاته. الله وبركاته. عبد المنان شافي أبا بلغو أبا غرو أبا جفار أكسي أبا سمالي إيه؟ عبد المنان شافي باغرو. عبد المنان شافي أبا غرو. إيه. إيه. باغرو باغجو. أبا غرو أبا جفار. عبد المنان شافي دابا وتما الرينج. أكن أكن لا يسوي غني. عبد المنان شافي دابا وتما. Saboona kana fa'aa TV waan tarra mul'achuu jira. TV qabsaa ها؟ TV waan ta'u kamirra mul'achuu jira akka gaarii. Abdulmanaan. تكبير. Allahu Akbar. تكبير. Allahu Akbar. اه سلام تكبير. Beekamtii argatteerta. Beekamtii keessa mallaqa jira. Mallaqa keessa qabeenya jira. Qabeenya keessa immoo Akka malee duniyaa jira. dheeraa bara. Eh? Na caala. Akka malee dheeraa. Eenyu? Inni gaara. بعدين دير نسيتونا جالا. Beekamaadha moo? Ati hawwiin caalta bara akkasitti illee ta'e. Akkasii. بيقى الحمد لله. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. جاتني عبد المنان شافي أبا علينا غرو أبا وعليكم جفار. أعمالا صالحة إيه. Mee nama ergaa baga isiniin gahee dhaamsa qabdu uummata musliimaa kanneen biyya alaa biyya keessa jira yoo jiraate. ايش warri biyya keessa jirtan, warri biyya alaa jirtan, obboleessi keenya hunduu, Obboleettiin keenyas. Obboleettiin keenya hunduu, haadhotiin keenya hunduu, onkan baga baga Rabbi Islaama akka ta'e hundinuu. Islaama akka ta'e hundi keessanuu hoggaadha Rabbi. تقبل الله منا ومنكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. Biyya keessa jirtan namni dheeraa fi furdaan dilbiin jennee qabannee dhihaanne kana fakkaata. Maqaan an himaa jiruu fi kan inni himaa jiru ammoo wal adda. An ammoo amma dura waggaa dheeraadhaaf Abdulmannaan Shaafii Abbaa Garuu Abbaa Urgoo Abbaa Jifaarii jedhanii akkasumatti yaama. Egaan daawwattoota keenya qaalii fi gaggaarii, ciinni keenya kan bara kanaa kana fakkaata. Kanatti aansuudhaan ammoo obboleessa keenya Faisal kan ji'oota muraasa dura elektirikiidhaan qabamee lafeen dugda isaa cabee hedduu miidhaan guddaan irra gahee dararaa guddaa karaa biyya alaa deemuudhaaf qarshii 1,200,000 tilmaamu akka gaafatanitti hime. Hawaasa keenya bal'aa gaafanne, ummanni keenya nun qaanfachiisu nun saalfachiisu jennee gaafan, isinis alhamdulillah qarshii kan hulaa cufciiftanii sagantaa teenya guyyaa har'aa daawwachaatiin jirtan, baga Rabbiin ayyaana Ciid al-Adhaa hijiraa 1441n isiniin gahe. እንኳን አላህ በሰላምና በጤና ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ ለዒድ አልአድሃ በሰላም አደረሳችሁ እያልን እንግዲህ ዛሬ የምስራች ይዘን መጥተናል። Oduu gammachiisaa qabnarra. Obboleessa keenya Faisal yeroo muraasa dura viidiyoo isaa gadhiifne, qaamni isaa kun guutuun gubatee elektirikaan miidhaan guddaan irra gahee rakkoon hedduun irra gahee, insha Allah yeroo sanitti qarshii hammam si barbaachisinaan tilmaamaan doktorri qarshii 1,200,000 ta'uun oolu jedhee shakkiidhaan natti hime. Gaa qarshii hanganaa kana ni guura jedhee yaanne hangonkumaa qalbiin na cabxe. Viidiyoo isaa osoo gadi dhiisin torbaan lama sadi caalee waan Rabbiin beekan jedheen gadi dhiise. Ummanni keenya gaariif gaariin garaa bal'eessi akka ajaa'ibaatti qarshii nuti yaanne san qarshii 1,200,000 nuuf walitti sassaabanii ammallee guuramuu jira waan ta'eef hin beekamu. Nuti gara kennaan qarqaarsa isin yaamne, qarqaarsa isin jalqabsiisne ka ammaa kana xumurree jirra. Yoo barbaachisaa ta'e ammoo bifa haarawaan jalqabna. Ciida baranaa kabara hedduu Rabbi isin haa taasisu. ዛሬ ነው ቀኑ የኛ የደስታ። ዒድ ሙባረክ ዒድ ዒድ ሙባረክ። በድጋሜ እንኳን ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ ለዒድ አልአድሃ አደረሳችሁ እያልን እንግዲህ የዘንድሮውን በዓል ብዙ ነገር ነው ለየት የማደርጉ። የጀዋር መሐመድ መታሰር፣ የሃጫሉ ሁንዴሳ መሞት፣ የኮሮና መምጣት አንድ ሶስት አራት ነገራቶች ነው እንግዲህ ለየት የሚያደርገው። Ciida keenya kan baranaa kan hijiraa 1441 kana kan antatas waan lama sadii: hidhamuu Jawaar Muhammad, ajjeefamuu Haacaaluu Hundeessaa, koronaa vaayirasiin addunyaa guutuu weeraree guddaaf xiqqaa harkaaf miila qabee manatti hambisuudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aatti isin dabarsan hojii turtii gaarii. عيد مبارك علينا وعليكم. تكبير ذكሩ حسيت ሞልቶ እርጋታ ስክነት ሰላም ሰጥቶ ልዩ Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune kayyootan kabajamtoota jaallatamtoota maatiiwwan keenya hundinuu ka biyya keessaa kan biyyaan ala keessanii daawwachaa jirtan, baga ayyaana Ciid al-Adhaa hijiraa 1441 isiniin gahe. Guyyaa har'aa ka obboleessa keenya Faisal kan yeroo ji'oota tokko dura kan viidiyoo isaa isinii maxxansine, alhamdulillahi jechaatumaan kun warraa mana isaatti argamna. Ayyaana Ciid al-Adhaa hijiraa 1441 isa bira dabarsuudhaaf mana isaa jirra. Kanaaf ammoo amma dura viidiyoolee isaa argitanii hedduu qalbiin isin cabee jira. Hirmaannaa bareeda gootanii fi alhamdulillahi hedduu ulfaadhaa isin jechaatiin. Qaama isaa keessa qaamni isaa hedduu miidhamee hedduu tokko nama sodaachisa. Hundi keessanuu argitan waan ta'eef har'a ammoo inshaallah qaama isaa kana yoo argitan yookaan hedduu rifattanii gadda keessa seentanii ayyaana keessan isin jalaa balleessuu ta'a waan ta'eef, kanaaf ammoo inshaallah ayyaana mana isaatti dabarsu jirra. Akkuma argitanitti laslaasaan qophaa'ee kuukisii, daabboo, fandishaa, karameellaa, qorsoo fi akkasuma waan garaagaraa qophaa'eetiin jira. Wanti qophoofne hin jiru, galata Rabbiin. Kanaaf ammoo ayyaanni ayyaana gaarii kabaranaa kabara hedduu Rabbi isin haa godhu jechaatiin kallattumaan gara isaaniitti isin dabarsa. Keessummaa isa ziyaaruuf illee dhufanii jiranii, akkasuma abbiraa isaa, haadha mana warraa, ijoollee isaa wajjin ta'uudhaan guyyaa har'aa akka ajaa'ibaatti ayyaana dabarsu jira. Sagantaa keenya hanga xumuraatti wajjin turte gaarii. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee naannoo adda Sabbataa jirra. Sabbataan gaa gandaa artistiin beekamaan jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa keessa kireeffataa jiraataa ture ni beektanii guyyoota muraasa dura lubbuudhaan dabre. Gaddi isaallee nu keessaa hin baane. Sanirraa ka'uudhaan illee waan barbaachisu laaf Feesaliin bira dhufuudhaaf waan hedduu kasala gochuudha qabnu kaameraalee gurguddaa fi akkasuma miidiyaa ulaagaalee isaa guutuutiin dhufuuf turre. Rakkinuma kanarraan kan ka'uudhaan har'aa sagantaa keenya bareedus baatu bilbilumaan waraabuutti jirra. Kanaaf ammoo Feesaliin mee eenyu akka inni ta'e gabaabsinee isarraa hubanna. Ayyaana gaarii isin jechaatiin gamanumaan ammoo warroonni Oromoodhaa biyya alaa kaaptaawwan jirtan hedduu galatooma gareewwan waliin walii fi obboleewwan keenya hundinuu qarqaarsa kanarratti hirmaattan hundi keessanii onnarraa isin galateeffadhaan akka keessatti gammachuudha waan hin jedhuun beeku hedduu ulfaadha isin jechaatiin ammallee waan barbaachisoo ta'e deebinee kan isin gaafannu ta'a kallattumaan gara Feesal isin dabarsaa. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Feesal guyyaan guyyaa ayyaanaati kaa boon hin jiru, gadduun hin jiru, aaruun hin jiru, gammachuudha. Hedduu gaa kasirra fayyaa qabu gartee ka makiinaa qabu gurguddaan hedduun nagaan bahee ka osoo lubbuudhaan hin deebine ka mana deebi'e hedduu jira. Sirriidha. Nagaan mana isaatii bahee kanaaf ammoo Rabbiin bagaa ciida kanaa illee si gahee baga ciidni si gahee jettu illee jiraate akkasuma atillee ergaa baga ayyaana si gahee jettu jiraate karaa siif kenna. Ishee aamin hundumti keenya bakka waliin geenne dhugaadha namni guyyaa yeroo hunda fayyaan hin jiru yeroo hunda illee dhukkubsatuun hin jiru alhamdulillah. Anillee wallaahi gadda kiyya akka duraati miti amma erga uummanni na gargaartanii uummanni na gargaartan hundi keessanuu of beektanii Rabbiin jazaa keessan kan duniyaa irratti illee gammachuudhaan akiraatti illee isin gammachuudhaan isinii haa kaffalu. Musiibaa akkasii balaa akkasii illee Rabbiin irraa najaa isin haa baasu isiniin jedha. Maaliif kana jechuun kee wallaahi amma akka nama fayyaatti of ilaala. Maaliif hanga dhukkubni kee jijjiirama haa dhabu malee sammuun kiyya akka duraa dhiphachuu irraa baay'ee baay'ee guddaa tokko bilisa ta'ee jira. Maaliif jennaan kana kan ta'uu danda'e an duratti akkuma isiniin jedhe viidiyoo kiyya as duraa sana kan dubbadhu argitaniitu waan ittiin ijoolleen kee obeelofti boottu haati warraa kee maal waan ittiin daayiparii naa bitu dhabdee harka sukkuummattu ani uumama koo baay'ee of jibbeetiin ture. Har'a garuu alhamdulillah gargaarsa uummata isin na gargaartaniin kan ka'e kunoo mana kanallee sababuma intarneeta irraa kan argee nama wayitu naa kireeffate asiin jira jechuudha. Bakki an duratti viidiyoon kee waraabame sun neetworkiin baay'ee rakkisaa waan ta'eef namni hedduun naa bilbileeti maaliif bilbila kee hin hojjenne yoo jedhu neetworkiitu rakkisaadha jennaan bakka neetworkiin jirutti siquu qabda dhee namumatti naa kireeffate. Hundi keessanuu warri na gargaartan isinis of beektu Rabbiin isin beekaa ana qofatu isin beekuu dhiisuu danda'a. Ayyee Rabbiin gammachuu duniyaa akiraatiin Rabbiin isin haa milkeessu isiniin jecha ayyaana iidaa kana immoo hunda uummata Itoophiyaa hunda keessan kan biyya alaa biyya keessa jirtan bakka jirtanitti hunda keessanuu Rabbiin baga ittiin isin gahe jecha Rabbiin bara waggaa waggaadhaan gammachuudhaan kan isinitti naanna'u kan milkooftanii kan gammachuudhaan isinitti naanna'u Rabbiin isiniif haa taasisu. Haga jiraatuun bareedu Rabbiin gammachuudhaan isin jiraachisu yaa uummata kiyya isiniin jedha. Ayyee jazakumullah khayr gaaffii biraa qabdu. Mee inshaallah uummata keenyaan galatoomaa jechaatiin mee gabaabsitti haala dhibee kan keetii kana tarii namoonni har'a haarawaa viidiyoo kana argan illee jiraachuun mala waan ta'eef haala dhibee kan keetii kana maaltu maaltu akkasi mudate gaggabaabsu nuuf miti inshaallah guyyaan guyyaa idatu waan ta'eef yaadachisumaadhaaf inshaallah. Ani amma ji'a 8 dura nama afiyaa qabu nama olii gaffee hojii hojjetatee jiraatu ture. Akkuma dura dubbadhee dandeettii hojii gosoota hedduu qaba Rabbiin na laaffiseeti jechuudha. Haadha warraa kiyya xiqqoo rakkina ijaa hin qabdi. Harmeen kiyya illee ammas hin jiran mana duraa sana bakka viidiyoon keetti waraabamte san jirani. Namatu sababa neetworkii akkuma dura dubbadhe as na galche. Balaan kun kana qunnamuu danda'e guyyaa isaa Jumaa ture nama diishii wayii naa sirreessi naan jedhee ani guyyaa Jumaa akka hojiin hojjedhu ture Jumaa salaatee booda malee inni fuu jennaan kottutuma naa laaleeti deebii waa xiqqoodha naan jedhanii dhaqee diishii sana osoo sirreessaa jiru gaararraa amma biraatiin haay volteejiin kun jira ka pooliirraa pooliitti darbu jechuudha. Wanta ittiin hojjedhu sibiilaan harkaa qabuun akka tasaa qorqorroo osoo deemaa jiru Lukti kiyya bakka malee ejjetee baalaansii sirreeffatuuf alaan harka akkana jedhu kan gubbaa kiyya irra jiru na tuqe jechuudha. San booda akka argitan kana harki kiyya fayyaa ture. Qaamni kiyya amma isinitti agarsiisuun fedhu akkuma duratti argitan haala saniin na gubee gara lafaan na darbe, lafeen dugda tiyya na cabe jechuudha. Spinal cordiin na cabe. Sanirraa kan ka'e bakka qaamni kiyya amma kuni gadi paralyzed, qoma kiyya kanaa gadi natti hin dhagahamu, boolii fincaan control gochuu hin danda'u. Ispeeshalistoonni biyya keessaa hundumtuu, kan mootummaallee kan dhuunfaallee dhaqee ilaalameera, biyya keessatti waan danda'amu miti naan jedhanii, karaa biyya alaa Ameerikaadha deemte kan ilaalamuu qabdu naan jedhanii. Amma eegasii adeemsa keessa odeeffannoo nama tokko tokko irraa akka dhagayetti immoo biyya Hindiitii fi Turkiin illee hojjetu jedhanii. Inshaallah Rabbiin na milkeessee bor kan fayyu yookaan yoo isin na bira dhaabbattan fayyuu danda'a waan barbaachisu jechuudha. Amma rakkina wanti ta'e tokkoffaa biyya alaallee deemee yaalamuu fi boordiin waan kana refer kana barreessu walgahii gochuu hin danda'u. Biyya alaallee hundumtiyyuu cufaadha. Yeroo banamutti naan jedhanii maallaqaa gana barbaachisu hin beeknu, hin beeku. Garuu haga ammaatti naannoo maallaqa 1,170,070 wayirra jira jechuudha. Kan walitti naa qabame ani garuu achi keessa xiqqoo boqonnaa sammuu argachuuf jechuudha. Wanti jechuu hin dandeenye beektanii callisuu hin dandeenye. As durallee birrii maallaqa walitti qabadhe hojjedhe jechuudha. Sababa yaaliin isaatiin hin fixe. An sababa ta'e ijoolleen kiyya qullaa hafurra jedheetiin keessa birrii amma isin uummanni walitti naa qabdan kana keessa jechuudha. Dhiifamalee naa godhaati. Fayyaa kiyya irraa sammuu kiyyadha kan na miidhaa jiru jechuudha. Haala jiru maatii kiyya yeroo ilaalutti sammuun kee boqonnaa naan argatu, hirribni naan qabu, nyaanni natti hin tolu. Sanii fi waan ijoollee kiyya hundi taatu jedhee keessa birrii amma isiniin jedhe kana keessa 400,000 lafa qullaa wayii biteefiitiin jira ijoolleedha. An fayyuuf dhiisus birrii hanga tokko boqonnaa sammuu argatuuf jechuudha. Irra dura namni sammuu ofiiti miti ree kan wallaanuu qabu. Daa'imni kiyya kun Habiib jedhama ilma kiyya. Isheen tun immoo Husniyaa jedhamti, intala tiyya jechuudha. Maanni anarra jara kana waa takka bu'uura hundi takka hin qabsiisin, sammuun kee rooyin kiyya illee hundee kan boqottu natti hin fakkaatu. Maanni ilmi namaa barachuu waan takka baratee galma gahuu fi ka'umsa hundee qabaatu qaba. Ijoolleen kun bakka jireenyaa hin qabanu taanaan, waan bori akkana goone jedhanii abdatan hin qabanu taanaan, barachuufis ta'e qara'uu fi barnoota amantaallee ta'e barnoota addunyaa jechuudha baratuudhaaf sammuu qulqulluu baratuu hin danda'anu kan jedhu sammuun kee kana kana dhiphatu keessaa saniif hir'iseetiin 400,000 lafa wayii bitee fi amma naannoo 770,000 ol lafaa qaba. Inshaallah namoonni hedduun illee kan abdachiistan illee jirtu, kan ammallee na gargaaraa jirtan hundi keessanuu hin beeytanii. Ani immoo hospitaalichi maallaqa gama kana barbaachisu hin beekne. Ammaaf waan argadhe walirra kaa'ee kaa'eetiin inshaallah yaalisa saniif akka ga'uun ni yadheetuma jira. Inshaallah isinis waan Rabbi isinii laaffiseen gaafa hangi maallaqa na barbaachisu beekamillee akka bira dhaabbattanii warra Rabbi isinii laaffise inshaallah nan gattan jedheetiin yaada. Inshaallah bakka wanni jedhu barbaadu kanuma. Ammaaf alhamdulillah, yaa dhukkuba kiyya irratti jijjiirama guddaa argatu baadhullee hanga duraarraa baay'ee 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 an sammuun kee boqonnaa qaba. Maaliifiin sababa isin gargaarsa Rabbiinis waan isin laaffise na bira dhaabbattaniin kan ka'e malee an as duratti wallaahi lubbuu tiyya balleessuuf Rabbiin hin sodaadhe. Maaliifiin maatiin kee rakkina an duraan maatii kee akka isaan rakkatan hin barbaadu ture. Yeroo fayyaa qabutti ofin abdadhaafi ture Rabbiin jalatti. Rabbiin naa laaffise, alhamdulillah, haadha kiyya, haadha warraa kee, ijoollee kee haala gaariin jiraachisaa ture. Garuu deebi'ee isaan irratti dhukkubi miidhamni kee humna kiyyaa ol ta'ee ana miidhuu irra darbee isaan miidhaa ture. Saayikolojiidhaanis ta'ee ikoonomii waan hundaanuu miidhamanii turan jechuudha. Amma garuu gargaarsa keessan irraa kan ka'e Rabbiin rahmata ofii isinirraa hin kutini. Warra isinii laaffisee warra irra na gargaartan illee jazaakumullah khayr, Rabbiin isinirraa haa jaallatu. Warri immoo qalbiidhaan illee waan naa godhuu dadhabdanii qalbiidhaan boottanii dhiistan illee Rabbiin warra arga isinitti kenne warra kennatu isin haa taasisu isiniin jecha. Warra warri du'aa naa gootan illee Rabbiin aamin aamin isinirraa jaallatu, Rabbii waan hamtuu fagoodhumatti isinirraa deebisu mara keessanii jedha. Yaa uummata Itoophiyaa hundumti keessan bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isinirraa addan bahin. Rabbiin hamtuu waan akkasii isinirraa haa qabu. Numa warra hintuu mudate ilaaluudhaan Kan qalbiin keessan jedhee Rabbiin qormaatumaa fi waan hundaa akka fidu miidhamuunis nama miidhame ijaan arguunis lachuu qormaatuma waan ta'eef qormaata keessan numa argitanii qofa kan Rabbiin kan biraa nu gadduu keessanii Rabbiin kan rahmata isinii godhee qormaata akka darbitanitti isin ilaalu Rabbiin isiniif haa taasisu isiniin jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Rabbiin ammallee du'aayiidhaanis ta'e waan dandeessaniin nan gatina. An ol ka'ee nama bor akkuma kaleessaa deebi'ee nama gargaaru akka Rabbiin na taasisu inshaallah. Rabbii waan hunda danda'aadha, isarraa abdiin qaba. Kanaafi jazakumullah khayr, rahmatan nu bira warri dhaabbattan hunda keessan, warri du'aa naa gootanis, warri illee waan naa gochuu dadhabdanii qalbii waan boossanii dhiiftan illee, hunda keessan Rabbiin rahmata isiniif haa godhu. Rabbiin waan gadda cimaa, waan badaa hunda Rabbiin isinirraa qabu isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله. أمس بقى ربي أيانا عيد الأضحى هجرة كما تكف دبا فري 41 سنين جه يجا كنن بيا لا بيا كيس جرتني ورا برنا خبر هدو ربي نون هاجر جتاتني إجا دقيساني أرجتني وان بلس كنيا فيصل جري أكما سنين جري حال أمن الترجرو أسيول قام نساكن لبي كنا أول فيا دعورو أشيكدي أمو فيا دعوران كان كي داي بريدام فيا دام يجون بيتن yeroo baay'ee daayiperiin kan fayyadaman namoota guutumaan guututti osoo hin beeknedha. Sadarkaas irra jiraachuu asumaan hubattanii ayyaana keessanillee ni'imaa Rabbiillee hin dagatinaa, of yaadadhaa. Warroonni qaama hanga ta'e dhabdanii kaan qabdan shukrii galfadhaa. Kanneen ammoo guutuu qabdanis alhamdulillah jechaatiin ayyaana keessan guyyaa har'aa akka dabarsan dhaamsa isinii dabarsa. Cinaa kootitti illee abbeeraan isaanii kan isaan guddisanii jiranii, keessummaan keenya illee yeroo dheeraadhaaf mana barumsaa awwaliyaa keessatti uummata keenya haddamaatiin turan, kallattii hundaan ammallee isaan gaafachuudhaaf lafa dheeraa deemanii dhufanii kan jiranii, isaan illee dubbisnaa. Ammas irra deebiidhaan baga ayyaana Ciidal Adhaa hijiraa 1441 isiniin ga'e jechaatiin kallattumaan mee karaa abbaa keenyaa kanatti isin dabarsina. Waa isaan jedhan yoo jiraate dhimma kanaan wal qabsanii isaan irraa daqiiqaa takka dhageenya. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أنا جتشو بربادة جد مجان كوني ظروف جين إسا وجه قرق جهاب قبا بكمس إسرا موقعتين أكنا تهي بقى علما هندتي بقى إني تهي جنان إني دبي فين أرجع قاف تقبله أما دبي قاف إني أقصتين جد ومو قاف فيتين جد وكنتين أرجع إني مو أما مو نفسي كان كتو بلا شنقول أنا جنان إني سوسبي لكي أكنامتي رحمة ربي قدو يعني سوسبي برساعتي نجرا على أما دبي إني كان مو أرجو الحمد لله رب العالمين نجريت نجمدا إسن الله ربي بسم الله عمري ربي هاد إرسو جزاكم الله جزاء خير ربي سين هادي سو إيدي كانوا إيدي وقار أم بسم الله ربي سين هادي سنجرا. Galatooma, ulfaadhaa. Karaa ustaada keenyaatti isin dabarsinaa. Asumaan ammoo koronaan jedha yoo dhugaa ta'e ammoo of eeggannoo gochuun barbaachisaa waan ta'eef isaan waan jedhaniif isaaniif dabarsaa. Yeroonni kuwan ammoo nyaachaa dhugaa inshaallah. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا الحمد لله، ربي كي نجلنا جو gooftaa nagaa nuu kennee, ni'maa irra caalaa islaamummaa nuu kennee, egasii afiyaallee nuu kennee, waan inni ni'maa nurratti oole kana lakkoofneen fidhuu, Rabbiin keenya galanna haa ga'u. Nagaa argachuun immoo otoo nagaan jiraachuu baatee kun amma nuti naannoo awwaliyaatirraa dhufnee isaan zayyarra jennee asiin dura akkuma beektan nama biraallee naannoo kanatti ziyaaraa turre. Sababa saniif isaanillee kan rakkinni wal caalti. Rabbii keenya galanna ga'u, biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu. Akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam deema Abashaan biyya nagaati, biyya salaamaati dhaqaa jedhanii Madiinaa dura ummata isaanii, saabota isaanii biyya keenya erganii, egasii islaamummaan egasii as geessee haga ammaatti baay'eellee guddaa akka barbaadamutti akka taarika dheeratetti guddachuullee baattu asiin nu geessee kunoo asiin nu bira ga'ee, alhamdulillah. Nama itti fayyadamee hundumtuu itti fayyadamu Rabbi nuuf haa taasisu. Nama kana arginee nuyillee qaama keenyaaf zakaa baasuu nu barbaachisa. Wallaahi rakkinni wal caaltii. Namni kuni kunoo ol jedhee harka namaatiin yoonoo jedha malee daayipariidhaan fayyadamaa, ijoollee qabaa, haati isaa rakkattuudha, haati dadhabduudha, isa eeggatti, haati manaallee ijji ittiin mul'atu. Kunoo abbaan wasiilaa abbeeraan illee ijaarsa dhufanii isaan guddisanii liyaaraa dhufanii. Egaa nuti amma akkanumatti guyyaa kana Ziyaarree idii kanarratti isaan biratti argamne, ziyaaraa dhufnee, ziyaaraa keenya irra darbe nurraa qeebaluu. Isinis erga ijaan argitanii gurraan dhageessanii, waan isa barbaachisu akka ofii barba, akka obboleessa keenya, akka maatii keenyaatti ilaallee isa faana dhaabbachuun dirqama keenya. Duniyaan tuni gisuma gabaabduu irra jiraanna. Hagasitti ufuma keenyaaf itti fayyadamachaa otoo hin ta'in, wal gargaaruun keenya aadaa keenya, duudhaa keenya, duudhaa Oromooti. ከአወሌ አካባቢ ነው። ይሄ ወንድማችን እንደዚህ ሆኖ ታሞ አለ ብሎ አንድ ጓደኛችን ሲነግረኝ እስኪ እንፈልጋለን እናያለን ብለን መጣን። ስናየው እንደሰማነው ከሰማነው በላይ ነው። በጣም ያሳዝናል። አካሉ ከወገቡ በላይ ሙሉ ለሙሉ፣ ከወገቡ በታች እና ሙሉ የጀርባ አጥንቱ ተሰብሮ በሰው እጅ ነው እንግዲህ፣ በዳይፐር ነው የሚጠቀመው። ይሄ ነገር በአሁኑ ጊዜ ዳይፐር መግዛትም፣ ህጻናቶቹ ምንም የማያውቁም፣ ባለቤቱም አይነ በሲር ነች፣ እናቱም ችግር ላይ ነው ያሉትና ሐኪሞች ተሰብስቦ ይህን ሰው ውጭ ሀገር ወስዶ ለማሳከምና ለመወሰን ቦርድ አሁን መሰብሰብ አይችልም ስላሉ፣ ኢንሻአላህ ይህንን ቪዲዮ የምታዩ ሰዎች እንደምንም ተባብረን ይህን ወንድማችንን ካለበት ደረጃ ከተቻለ ሙሉ ለሙሉ የሚታከምበት፣ ካልተቻለ ደግሞ የተቻለውን ያህል ሕክምና የሚያገኝበትን መንገድ ተባብረን ማገዝ፣ እስላማዊ ወንድማችን ስለሆነ እና ከሱ ጎን እንቆማለን ኢንሻአላህ። ኬር መስራት ለነፍሳችን ነው። ጥሩ መስራት ለራሳችን ነው። አላህ የጥሩ ሰበብ አላህ ያርገን። አገራችንን ሰላም አላህ ያርግልን። እንደዚህ እንደዚህ በማድረግ ነው እንግዲህ፣ የታመመውን በመጠየቅ፣ ያጣውን የሚበላ ኢዱን እንደዚሁ ደግሞ በየገጠሩም በሩቅ በቅርብ ያለውን መጠየቁ ኬር ነው። አላህ ኬሩን አላህ ያብዛልን። አያታችን ስንቆይ የኬር ሰበብ አላህ ያርገን፣ ከሸር ይጠብቀን። እንኳን ለ1441ኛው ዓመተ ሂጅራ በሰላም አደረሳችሁ እያልን፣ ምናልባት ኦሮምኛ ለማትሰሙ፣ ወንድማችን ፈይሰል የሚባለው ከትንሽ ከተወሰነ ቀናቶች በፊት በኤሌክትሪክ አደጋ ምክንያት አካሉ ከወገብ በታች እንዳለ expire፣ እንግዲሁም የወገቡ አጥንት ተሰብሮ መታመሙ ይታወቃል። ምናልባት በአማርኛም ቪዲዮ ስለተሰራ አይታችሁት ሊሆን ይችላል። እንግዲህ ዛሬ በዓሉን እሱ ጋር እያሳለፈን ነው። እንኳን ለ1441ኛው ዓመተ ሂጅራ ኢድል አድሃ አደረሳችሁ እያል እንግዲህ kanuma jechaatiin, egaan amma haadha manaatitu as jira, Saada Amaan, kan akkaawuntii jira goltuun mallaqni seenaatiin ture. Isiillee waan jettu jiraatte daqiiqaa takka isiidhaaf carraa kennaa, hundumti keessanuu karaa isitti isin dabarsa. Irra deebiidhaan baga ayyaana Iidal Adhaa Hijiraa 1441 isiniin gahe jecha, warra baranaa kabar hedduu Rabbiin isin haa jedhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، baga Rabbiin ayyaana kanaan isin gahe jecha. Alhamdulillah, hundi keenyayyuu gammannee jirra, isinillee baga gammaddanii. Sababni isaa yeroo duraatii fi yeroon ammaa wal qixaa miti. Akkasumas immoo kaarraa fi kabaruu wal qixaa miti jechuudha, jijjiiramaa jira. Kanaaf Rabbi nama jiru addunyaa akirallee nama gammadu nu haa taasisu. Isinillee warri abbaa manaa keenyaa gargaartan, Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi nama durunyaa akirallee Rabbi nama gammadu keessa isin haa oolchu. Insha Allah Rabbi isin haa milkeessu. Akka isin nu gammachiistan Rabbiin durunyaa akiratti illee Rabbi isin haa gammachiisu. Kan nu gargaaraa jirtanillee, kan nu gargaaruuf hawwii qabdanillee, Rabbi isinitti kennee Rabbi nama gargaaru isin haa taasisu insha Allah. Isuma kana. Argitan isiilleen xiqqoo qaroon isii rakkoo qabaanii dhukkubaanii waa hunda arguu hin dandeessu. Waanuma tokko tokko yoo ta'e malee rakkina ijaa qabdi. Isiillee Rabbiin haa fayyisu jechaatiin. Muka jigeerratti qottootu hammaata akkuma jedhanitti, gaa namni rakkoon takka yoo qabatte rakkoon namarratti walgeessi, namarratti heddummaatti. Hunda keenya yaayyuu Rabbi rakkoo haa kaasu. Akkuma beekamu Feesaliin qaama waliin beeknu, amantaa isaas hin beeku, saba isaas hin beeku. Amma foon qaamaan argee gaafadhee beekutti jira. Kanaaf ammoo nuti nama ta'uu qofaa fi akka namaatti wal qarqaaruun barbaachisaadha yookaan dirqama waan ta'eef, osoo amantaa, saba, ganda, lagaan, naannoodhaan waliin qoodini, namummaa ta'uu keenya qofaanuu wal qarqaaru, wal cina dhaabbachuun dirqama keenya isin jecha. Feesal viidiyoo isaa qaamaan osoo hin argin waraabee naa ergee argitanii hundi keessan qarqaarsa gootaniif galatoomaa jechaatiin. Garaagarummaa jiru saniitiif ammaa waa hedduu jira. Alhamdulillah, qarshiillee hamma ta'e illee argateetiin jira. Garaagarummaa hedduutu jira. Galatoomii, ulfaadhaa, hundi keessanuu bakka jirtanitti isin jechaatini. Egaan sagantaa keenya goolabuun duratti nutis harka qullaa dhufuurra jenneetini obboleewwan Kaptaawun, magaalaa Kaptaawun jirtanii fi akkasuma obboleewwan tokko tokko wajjin ta'uudhaan, akkuma beekamu guyyaa har'aa baankiin hin dalagu waan ta'eef, qarshii 10,000 harka qabannee jirra. Akkasuma ishii tanas kenninee fi waanuma ayyaanallee yoo ta'e guyyaa boruu ammoo akka isaan akkaawuntii gubbaadhaa baafatanii fi qarshii 10,449 cheekii barreessineefii jirra. Kana boruu baafachuu danda'anii, akkasuma qarshii kaashii 10,000 har'a ammoo qarshiin baankiidhaan bahu waan ta'eef isa kanallee bifa kenninee fi hundi keessan galatoomaa. Jijjiiramni yoo san jiruu fi ka amma jiru baay'ee garaagarummaa jiran. Yoo san shakkiidhaan osoo doktorri gatiin baasinii hangamtuu yaalee si gaha jedhee yeroo hin gaafadhu, akka tilmaamaatti innillee odeeffatee qarshii 1,200,000 fi qarshii 200,000 naan jedhee. Amma already amma warroota amma galchaa jira waliin, alhamdulillah, qarshii hamma yaadne sani arganneetiin jirra. Ammas insha'Allah waan barbaachisu yoo ta'e yeroo itti aanutti bifa haara waan qarqaarsa barbaachisu hunda isin gaafannaa, kanaa olillee akka gootan abdii qabna. Ammaaf ammoo waan yaa'inu gootanii alhamdulillah galatoomaa jechaatini, bifa haara waan ammas bakka inni itti yaalamu, addunyaa kana gubbatti dhibeen inni itti yaalamee bakka inni itti fayyu yoo jiraate, waan dandeenyu insha'Allah ni goona, cinaa dhaabbanna hanga dhumaa. Maaliif jennaan, duniyaan tun hangamillee guddoo namatti fakkaatu xiqqoodha waan ta'eef, hundi keenyaa boru ni deemna waan ta'eef, addunyaa kana gubbatti bakka inni itti yaalama jedhamee yaadamuu fi yoo jiraate ta'e hundi keenya isa yaaluudhaaf qophaa'uu qabna. Obboleessa keenya isaa fi isa fakkaatu hunda bakka jiranitti yaaluun dirqama keenya. Keessallee kun qarshii 10,000, kun qarshii kacheekii 10,449 kana boru kaashiidha, abbaan barbaadetti kennaa dhaqee sii baasuu danda'a. Wacii baasii tokko tokko isin fayyada. Ummata keenya galatoomaa, ulfaadhaa, horaa bulaa, deebanaa. Dhumarratti wanti dhaamsa yoo qabaatte carraa sii kenna, yoo dhaamsan qabaanne immoo sagantaa keenya guyyaa har'aa ayyaana Ciid al-Adaa hijira 1441 kana fakkaata. Wabillaahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaamsa qabdaa? Waan duratti dubbadhee jira. Hayyee, Rabbiin isin haa gammachiisu. Wallaahi nu gammachiisu jirtanii. Rabbiin jazaa keessan gammachuu duniyaa akiraatiin isinii haa kaffalu. Hamtuu akkasii Rabbiin ajaa isin haa baasu isiniin jecha. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Hayyee, Rabbi isinirraa jaallatu. Maal jedha, jecha natti xiqqaata. Warri na gargaartanii wallaahi ba'aa guddaa, ba'aa akka gaaraa narraa kaaftanii. Gargaarsi maallaqni ana olka'ee fayyaa deemu baadhullee, sammuu kiyyaa fi maatiin kiyya, sammuu kiyyaaf gammachuu guddaa natti dhaga'ama. Maaliif, durumattuu an dhukkuba kiyya caalaa kan na miidhaa ture haala jiruu fi jireenya maatii kiyyaati. Rabbi isinirraa jaallatu. Anillee nama fayyee bor milkaa'ee, du'aan keessanillee gargaarsi keessanillee na fayyadee jedhee gammachuudhaan ol ka'ee dhaabatee nama biraa gargaaruu irratti illee hirmaatee argamu akka Rabbiin na taasisu du'aa'idhaan hin dagittinaa isiniin jedha. Jazaakumullah khayra, wassalaamu. Xumura irratti ammoo namoonni qarshii nijattanii daandii irra qabdan hundi keessanuu akka qarshii kana walitti sassaabdanii guyyaa gabaabaa keessatti akka galchitan, warroonni garee gara garaa irratti, garee tokko tokko kan nuti illee beeknu, kan quba qabnu ni jira, kan nuti hin beekne illee ni jira. Rabbitu isin beeka. Waan walitti sassaabdanii maqaa Sa'adaa Amaan jedhu irratti akkaawuntii gadi dhiifame irratti akka galchitanii, warroonni daandii irra jirtanii akka waliin sassaabdanii, qarqaarsa bifa haarawaan ammallee waa hedduu yaadamaa jira waan ta'eef, akkaataa inni itti barbaaduun isa yaalchifna. Qarqaarsa jalqabna immoo nuti ammoo kanumaan guulamneetiin jirra. Akka lammaffaatti ammoo yoo barbaachisa ta'e immoo ammallee bifa haarawaan ni goonaa fi insha'Allah. Amma ammoo alhamdulillah manallee jijjiirate, bakka neetworkiin jiru galeetiin jira, haalli xiqqoo fooyya'aadha. Isinis galatooma, Rabbiillee haa galatoomu. Alhamdulillah jennaanis laawu Rabbii wanti godhan hin jiru yooma shukrii isaa heddummeessan malee. Kanaaf galatooma. An akka kiyyatti gammachuu guddaatu na dhagahame dhugamatti. Maali jennaan, rakkoo san teessan argeetiin namni qarshii 1,000,000 fi hangana mitiyyuun qarshii 100,000 illee hin goone yaadne jedhan. Maaliif jennaan, ummanni keenya yeroo dheeraadhaa fi ummata keenya kasumaalee buqqa'ee, nama dhuunfaa, sheekaa, miidiyaalee garaagaraa, qaamolee siyaasaa kallattii hunda ni qarqaara. Qarqaaree qarqaaree ka dadhabe, ka laalli waa takka akkuma isaa elmanii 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 xumura irratti waa keessaa dhabde. An akkas yaadee, garuu uummanni keenya arjaadha. Biyya gara garaa jirtanii immoo hin dirmattanii. Galatuma, horaa bulaa, deebanaa isin hin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن Rahmaani Rahiim miila kanaan jannata Rabbii dhaqa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim qarqaartanii qarqaarsa duniyaa akiraa Rabbi isinii haa kennu. Aafiyaa barakaa, diinii barakaa, duniyaa barakaa, jiruu gaarii, jireenya gaarii keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Ammallee bismillaahi Rahmaani Rahiim lallabni keessan bismillaahi Rahmaani iddoo hundattuu haa dhaga. Bismillaahi lallabni keessan bismillaahi iddoo hundattuu haa dhaga. Dhagahamee immoo bismillaahi kan hojjetu oolu Rabbi isin haa taasisu. Umrii dheeraa ammoo Rabbi isin haa kennu. Bismillaahi quwwaa ammallee Rabbi isin haa dabalu. Ammallee quwwaa itti waa nama gargaarta Rabbi isin haa dabalu. Bismillaahi isin immoo jannata Rabbitti Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanaa wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Allahumma salli. Silaa wal ziyaaruun hin jirtu koronaa kana rabbi irraa kaasu. መርጦ ውሎን የሚያሳምር ከወዳጅ ዘመድ የደስታችን ቀን ዛሬ ነው ዒድ። تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم እዝነት ፍቅርን ተላብሰን የችግረኛን ደጅ አንኳኩተን ካለን ምንቸረው ሳቅ ውዴታ ዛሬ ነው ቀኑ የእኛ የደስታ ዒድ ሙባረክ ዒድ ዒድ ሙባረክ ዒድ ዒድ ሙባረክ ዒድ ዒድ ሙባረክ ዒድ በአባት ምርቃት ዕለቱ ደምቆ በእናት ፈገግታ ቤቱ ሞቆ Jeta uummata keenya qaalii fi gaarii kana kan akkanatti obboleessa keenya kana qarqaaree maal jettan? Wanti jedhu galatooma Rabbiin kennaa keessan Rabbi isinirraa haa qeebalu kan addunyaatti illee rakkoo jalaa ittiin isin baaftu sadarkaa akkasii Rabbi isiniif haa godhu borillee kan ajrii isiitiin arsii Rahmaan jala ittiin dhaabbattanu isiniif haa godhu akkasuma egaa lafa kanarratti wanni nama gammachiisu fudhachuurra kennuutu nama gammachiisa. Al-yadu al-ulyaa khayrun min al-yadi al-suflaa jedhanii rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Harki gubbaa yookaan harki kennattuun harka jalaarraa yookaan harka fudhachuurra caaltuu jedhanii egaa yoomillee bara baraan harka keessan harka gubbaa isiniif haa godhu bara baraan harka keessan harka caaltuu isiniif haa godhu warra kennatu isin haa godhu isiniin jedha. Eessatti illee ilma namaa ta'uudhaan osoo sabaan amantaadhaan addaan hin qoodin rakkataa bira haa dhaabbannu dadhabaa haa gargaarru kanan isinii dhaama. Jazaakumullahu khayran kabaj ulfaadhaan isiniin jedha. Haydar Abdii Bilisummaan jedhama. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee naannawa sabbata irraa gara bakka irraa jalqabneetti istuudiyoo keenyatti deemaatiin jirra. Egaan daawwattoota keenya akkuma harkitan dhageessan Feesal haala bareedaa keessa jira. Mallaqa yaadne qarshii 1,200,000 tilmaamama jennee qarshii 1,200,000tti dhihaatu. Jennee jirra alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gargaarsi keessan ka amma jalqabdan ka xumuraa osoo hin taane kan jalqabas ni haa ta'u. Akkuma kaleessa jalqabdan ammas itti fuufaa isiniin jechaa ta'anii ammas irra deebuudhaan baga Rabbiin ayyaana Ciid al-Adhaa hijiraa 1441 isiniin ga'e jechaa sagantaa keenya guyyaa har'aa kan goolabnu ta'a. Ciida baranaa kan adda taasisu akkuma jalqaba isinii hidhamuu Jawaar Muhammad ajjeefamuu Haacaaluu Hundeessaa dhibeen koronaa COVID-19 jedhamuudhaan guutuu addunyaa wareerseetiin ture. Bara darbe namoonni bakka barbaadanitti akka barbaadanitti biyya alaa biyya keessa deemanii kan ayyaana isaanii dabarsaa turan sababa dhibee kanaatiin kan martuu hidhamee sakaalamee mana isaatti hafe. እንኳን ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ ለዒድ አልአድሃ አደረሳችሁ እያልኩኝ ሀይደር አብዱል ሱማ ከኦሮሚያ እምብርት ለሆነችው ፊንፊኔ እያስተላለፍኩላችሁ ነው። የዘንድሮውን ዒድ እንኳን አላህ ሁላችንም አደረሰን። ቀጣይ ዓመትም የምንደርስ አላህ ያድርገን። Egaan kabajamtoota jaallatamtoota maatiiwwan keenya hundinuu har'a moogaa osoo gaddi nurraa mul'atu osoo aariin nu keessa jirtu dirqmaan gammaduu fi gagammachiisuu barbaanna. Hundi keenyaahuu keessa keenya gadda jira ayyaana waan ta'eef dirqama gammaduutu nurraa eegama waan ta'eef ulaa jirtan hundatti gammada. Jabaadhaa jabaadhaa warra baranaa kabare hedduu. Nuuna haa jedhu. Billaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan isin gammachiisanii artan yeroo akkanatti nama ayyaana kan kee dabarsitu, wow, akkam namatti tola, akkam nama gammachiisan. Abbaa qabeenyaa wajjin V8 yaabbattee bakka barbaadde naanna'aa ooluu irra, miskiin akkanaa kana kan rakkate, kan cinqame, kan Rabbii gaditti isin qofa abdate kana bira dhattee, "Abshir, si wajjin jirra, ni jirra ammallee fuulduratti illee," jettee yoo abdii itti horte, waan akkanaa kanarraa hedduu qalbiin nama gammaddeetiin amana. Akka kiyyatti hundi keessan khayrii tana ani isin fide, anni jalqabe, isin ni xumurtan jechuudha. Rabbi isin haa milkeessu. Nama akkanaa kana wajjin ayyaana dabarsa. Wanti hojjetaatiin jirtan hundi Rabbi birattis nama birattis gatii guddaa qabdi. An gammachuurraa waan jedhu hin beeku. Ummata keenya galatoomaa, warra baranaa kabara hedduu Rabbiin nuun haa jedhu. Ciid mubaarak. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhumarratti baga Rabbiin ayyaana Iidal Adhaa hijiraa 1441 isiniin gahe. Warra baranaa kabara hedduu nuun haa jedhu. Naga isiniif hawwine.